Harka fuunee akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenyaa kan hordofaa jirtan qophii shirshirrii FIBT qophii shirshirrii FIB keessa immoo egaa torbeedhaan keessummaa affeerranii keessummaa shirshirrii jechuudha. Stuudiyoo keenyatti yaamannee keessummoota waliin turtii taasisna. Har'as egaa keessummaa tokko of biraan qaba barsiisaa Haayile Mikaa'el Taaddasaati. Egaa guyyaan kun ammoo guyyaa Hosaanaati. Hordoftoota amantaa Ortodoksii Tawaahidoo warreen ta'aniif guyyaa addaati. Guyyaa kabaja guddaa qabudha. Egaa guyyaa kana waliin wal qabsiisee immoo waan tokko irratti qabxiilee tokko irratti waliin turtii taasisuu fi barsiisaa amantaa kan ta'anii Haayile Mikaa'el Taaddasaa yaammadhee stuudiyootti wal arginee jirra. Barsiisaa egaa waamicha keenya kabajanii gara stuudiyoo keenyatti dhufuu keessaniif maqaa daawwattoota FIBT'n guddaa galatoomaa isiniin jedha. Baga geechan. Amiin baga waliin nu geenye. Egaa guyyaan kuni Hosaanaa jedhamuudhaan kan beekamu. Gooftaan Yesuus Kiristoos gara magaalaa Yerusaalem har'ee yaabbatee guyyaa itti imaleedha. Guyyaan kuni guyyaa addaati. Mee guyyichi maal ibsa? Hosaanaa jechuun maal jechuudha? Isa jedhurraa haa eegallu. Egaa Hosaanaa jechuun qoricha jechuudha. Qoricha kan jedhame egaa Gooftaa Yesuus Kiristoosidha. Bu'uura Wangeela Luqaas boqonnaa lamarrattis ibsameen ergamoonni Waaqayyoon kan jedhamanidha. Hin sodaatinaa har'a magaalaa Daawititti qoricha kan ta'e Gooftaan Yesuus Kiristoos isiniif dhalatee jira kan jedhanii. Egaa qoricha kan ta'e amma immoo Gooftaan Yesuus Kiristoos gara Yerusaalemitti harree yaabbatee seenuusaa yommuu inni immoo harree yaabbateetu gara Yerusaalemitti seenu warri Yerusaalem jiran baala meexxii afanii fi kabaja isaaf laatanii isa galateeffachaa daa'imman sagalee wal qabanii sagalateeffachaa isa raajeffachaa itti turuu isaanii kan agarsiisudha. Sababa kanaan warri inaafan immoo Fariisotaa fi hooggantoota lubaa seera oriitii jechuudha. Daa'imman kanneen akka isaan callisan isa maaliidhaaf galateeffatu. Sababni isaas maaliifi Yesuus akka yakkamaatti isa mormaa turan ilma Waaqayyoon ta'in otoo Waaqa hin ta'in ani Waaqa ofiin jedha amantii keenya balleessaa jira jedhaniitoo waan itti naafanii fi daa'imman illee callisiisuudhaaf yoo yaalan egaa dhakaan Biitaaniyaa afaan baasteetoo Gooftaa Yesuus Kiristoos itti galateeffachuu ishee kan itti yaadannudha jechuudha. Ayyaanichi muummeedhaan ayyaana kasoominaati. Kasoomina jechuun gad of qabuu jechuudha. Egaa harree yaabbachuun isaa harreen beeladoota manaa keessaa tuffatamtuudha. Kan namni si yaabbatu miti. Namni farda yookaan kan reebbamtuudha. Farda yookaan gaangee yaabbata. Harreen kan tuffatamtuudha. Meeshaa adda addaa irratti feeta malee namni ishee yaabbateen deemu kan baay'ee balaaleffatamtuudha. Gooftaan Yesuus Kiristoos garuu maal jedha seete Wangeela Maatiyos boqonnaa 21 lakkoofsa 2 eegaleetoo maal jedha ganda fuullee keessan jiru sana dhaqaayii jedhaan duukaa bu'oota isaatiin jechuudha. Harreen haadhonii fi harreen bukkurruu hidhamtee targitu. Lama harree kana hiikatoo fidaa koottaa. Maalidhaaf fuutanii deemtu yoo isiniin jedhanii Gooftaadhaaf ni barbaachisu jedhaanii. Magaalaan kan eegdu Gooftaadhaaf farda ni barbaachisa jetteetoo kan eegdu yookaan gaangeedha. Gooftaadhaaf ni barbaachisu jetteetoo kan eegdu. Sanaayyuu kan filatame gaangee keessaas gaangee filatame farda keessaas farda filatamaa. Dhugaadha. Garuu Gooftaan Yesuus Kiristoos maalidhaaf fudhattanii deemtu gaafa jedhamtan Gooftaadhaaf ni barbaachisu. Warri tuffatamanillee, warri dagatamanillee, warri raanfatamanillee, warri maallaqa hin qabnillee, warri aangoo hin qabnillee, warri taayitaa hin qabnillee, warri beekumsa hin qabnillee, warri gargaara hin qabnillee, warri gosa hin qabnillee, warri dagatamanillee Waaqayyoodhaaf ni barbaachisu. Ilmi namaa Waaqayyoodhaaf iddoo guddaa qaba Waaqayyo biratti. Kabaja guddaa kanaaf barbaada. Irra caalaa kan irraanfatame bakka qaba. Waaqayyo biratti hin dagatamu waan jedhu sana ibsuufi. Dhugaadha. Innaa Daawitis barkan inni jedhu kanadha bara. Yaadachuudhaaf ilmi namaa maalidha? Yaadatamuudhaaf. Daawwatamuudhaafis ilmi namaa maalidha? Ergamoota irratti akkuma gadi isa buustee gonfoo kabajaa fi galataatiin isa kabajjee jedha. Isa kabajjee, isa golgitee, isa marsitee jechaa jira Daawit. Akkamiin akka Waaqayyoon kabaja guddaadhaan ilma namaa yaadate, jaalala guddaadhaan ilma namaa yaadate kan itti hubannudha. Harreedhaan deemuunsaa muummeedhaan kan inni nutti agarsiisu
tokko waaqayyoon waaqa kasoominaa ta'uusaa warra gadoof qaban kan jaalatu ta'uusaa warra raaffataman warra dagataman warra dhibbamaniif kan dhaabbatu ta'uusaa haqa kan barbaadu ta'uusaa haqa dhugaa kan barbaadu ta'uusaa haqa awwaalan kan barbaadu ta'uusaa bakka hidhame kan hiiku omtuu kan isa hiiku bakka hin jiraannetti jechuudha isatu humna afaan goosaatiin hiikee ilma namaa jechuudha bakka inni itti hidhame waaqayyoon warra hidhaman waliin ta'uusaa warra dhibbaman fooniinis warra dhibbaman lubbuudhaanis immoo sababa cubbuu addaamiin ammoo bittaa diiyaabiloos jalatti warra hidhaman kana hidhaa cubbuu isaanii jalaa hiikuudhaaf dhufuusaa icciitii agarsiisudha ayyaanni hosaanaa kun. Egaa ergaa guddaadha kanarraayis gara jireenya keenya keessatti gaafa fuunullee waan baay'eedha namni aangoo xiqqoo qabullee waan inni barbaadu waan hedduudha addunyaa tanarratti guyya guyyaan namni aangoo qabu konkolaataa waan maqaan isaa biraandii ta'e jireenyi isaas manni isaas eeggamee haalli jireenya isaatiin hoogganullee waan agarsiisudha gadi bu'uun waan irraanfatame yaadachuun hagam akka jireenya keenya keessatti illee ergaa guddaa akka nuti irraa qayyabannu kan nu taasisudha kabajamtoota daawwattoota keenya kan hordofaa jirtan qophii keessummaa shirri ta'e egaa keessummaan keenya har'a baay'inaan isaan beektu barsiisaadha barsiisaa amantaati akkasumas ammoo egaa dhimmoota amantaa kanaan waliin wal qabatee dhimmoota oromummaa kanaan waliin wal qabatee sagalee isaanii carraa argataniin gaafa gara uummataatti baasan hin beektu barsiisaa Haayila Mikaa'el Taaddasa har'a keessummaa keenya godhanne waa'ee guyyaa Hosaanaa akkasumas ammoo sooma Faasikaa kanaan waliin wal qabatee qabxiilee jiran nu kaasaa jiru isinis nu hordofaa nu waliin turaa isiniin jenna egaa barsiisamee gara yaada koo salamaffaattiin darba gara duubaattiin isin deebisa egaa soomni Faasikaa kuni utuma soomamu amma gara torbee tokkootu nu hafa torbee har'aa egaa Yesus Kristos du'aa ka'ee guyyaa Faasikaa sana hin kabajna mee guyyoonni Faasikaa keessatti soomaman warreen amantaa Ortodoksii Tawaahidoo hordofan biratti akkamitti kan darbu taateewwan sooma kana keessa jiran jajjaboo waan muraasa otoo daawwattoota yaadachiisni. Egaa Yesus Kristos wangeela Maatiyos boqonnaa 4 lakkoofsa 1 eegalee too bu'uura hubannuun gara hongii Qorontos gara tulluu Qorontos deemuudhaan guyyaa 40 fi halkan 40 soomuusaa yaadachuudhaan soomnuudha jechuudha soomni kun. Kanaaf sooma guddaadha sooma Yesus jedhames moggaafamee jira sooma angafadha. Kanaaf kiristaanonni sooma hundarra yoo caalchisanii xiyyeeffannaa guddaa fi waaqeffannaa adda ta'een sooma dabarsanidha soomni kun jechuudha. Egaa akkaataa kanaan kan soomamu yoo ta'u sooma kana keessatti torbanoonni hundinuu moggaasa mataa isaanii qabu. Torban hundumtuu kan ittiin yaadatamu jechuun kitaaba qulqulluu keessatti seenaawwan eeramanidha kan sooma kana keessatti mogga'an torbaniin jechuudha. Kan moggaas egaa qulqullicha Yaareedii abbaa Yeedalooti qulqulluun Yaareedii hayyuu mana kiristaanaati. Hayyichi kun torban sooma guddaa kana guyyaa guyyaadhaan moggaasee jira. Sanbanni hundumtuu kanaafuu moggaasa qabaa jiru jechuudha. Sanbanni inni dura zawrada jedhama. Zawrada jechuun waaqayyoon ilma namaa fayyisuudhaaf gadi bu'uu isaa agarsiisuudhaaf keessattuu diskoorsii yookaan haasaa Niqoodimoos wajjin wangeela Yohaannis boqonnaa 3 irratti gooftaan Yesus Kristos adeemsise kan itti yaadannudha. Maal jedhaanii gooftaan Yesus Kristos isa samiidhaa bu'e malee gara samiitti kan ba'e hin jiru. Maal jechuun isaati waaqa biraan barbaadeni warra fariisotaa fi warra hooggantoonni lubootaa waaqa biraa barbaadaa turaniidha jechuun waaqa Museedhaan isaan dubbise waaqa biraa Yesus immoo waan akka yakka wayii raawwatetti otoo ilma waaqaan ta'in akka waan hin ta'iniitti kan isaan lakkaa turan. Amma gooftaan maal jechaanii jira barsiisaa warra fariisotaa kanaaf hoogganaa warra fariisotaa kanaaf lakki kan samiidhaa bu'e na gara samiitti kan ba'u tokkoyyuu hin jiru. Inni gooftaa Yesus Kristos jedheen. Egaa isa agarsiisnaa jechuudha. Inni biroo zawrada kanarratti maal barachuu qabna yoo jedhame akkuma inni samii jiru gadi bu'e gadi bu'uu barachuu qabna ammas. Kan soomina sanatti si fidan jira. Gadi bu'uu uummata keenyatti gadi bu'uu aanga'oonni gadi bu'uu qabu abbootiin qabeenyaa gadi bu'uu qabu beekan gadi bu'uu qaba. Of tuulummaan barbaachisummaa kan qabne kiristaanummaan wanni nu barsiisu inni guddaan mataa gadi qabachuu. Gooftaan Yesus Kristos gaafa fannifamu iyyuu mataa isaa gadi qabee jedha. Inni mataa hundaa ta'eeti
inni ka addunyaa hunda uumateet mataa mana kiristaanaa ta'ee otoo jiru Efesoon boqonnaa 5 irratti bu'uura ibsameen mataa gadi qabee jedha. Wanni isa qaanessu hin jiru. Wanni inni balleessu hin jiru. Wanni mataa gadi qabuuf hin jiru. Qoma isaa dhiibee deemuu akka hin dandeenye inni isa daangessu hin jiru. Garuu nu barsiisuudhaaf mataa gadi qabachuu gadi bu'uu teessoo of tuulummaarraa baay'eetti gadi bu'uun akka barbaachisu hubachuu qabnadha. Inni torbanii lammaffaa qiddista yookaan immoo torbanii qulqullinni torbanitti yaadatamudha. Sanbatni qulqulleettiin torbanitti yaadatamudha. Waa'ee qulqullummaa waaqaa torbanitti dubbannudha. Waaqayyoon qulqulluudha yoo jennu adda ba'uusaa kaanirraa adda ba'ee olaantummaa isaa aanga'oo ta'uusaa kan itti agarsiisnudha. Yaa Oromoonis yoo dubbatu bara gooftaa waaqa isaatiin leemmoo garaa taliilaa jedhaan. Taliilummaan kun qulqullina agarsiisa. Bishaan mallee naa kenni yoo siin jedhu Oromoon maal jedhaa? Bishaan gurraacha naa kenni siin jedha. Maal jechuudha bishaan qulqulluu naa kenni jechuu isaati. Kanaaf waaqni qulqulluudha inni nu jechisiise maalidha? Akkuma bishaan gurraacha naa kenni jedhu waaqa isaatiinis waaqa gurraachaa jedhaan. Kanaaf waaqa isaatiin waaqa gurraacha yoo jedhu waaqa qulqulluu jechuu isaati. Bishaan gurraacha naa kenni jechuun bishaan qulqulluu naa kenni yoo ta'e jechuudha. Maaliif yoo bishaan gurraacha jechuu baatte Oromoon aannan sii dhiyeessa yookaan farsoo sii dhiyeessa. Waan bishaan jettee bishaanii miti kan sii dhiyaatu. Kanaaf bishaan qulqulluu namni barbaadu bishaan gurraacha jechuu qaba. Bishaan gurraacha fedheedha. Kanaafuu waaqan qulqulluudha yoo jedhu Oromoon ati gurraacha jedhaan waaqa gurraacha jedhee too waaqeffata. Kanaaf torbanii lammataa kun torban qulqulleetti kun waa'ee qulqullina waaqayyoo kan itti yaadannudha. Seera uumaa boqonnaa 19 irratti maal jedhaa? Ani qulqulluu akkuma ta'e isinis qulqulluu ta'a. Isinis taliila ta'a. Garaan keessaniin boora'ini. Garaa keessanitti hammeenya qabattanii ilkaan keessan ala nafaminii hin fakkeessinaayi. Dhuguma dhugaa dubbadhaayi haqaan jiraadha. Maal jedha Daawit bar afaansa dhadhaarra lallaafee garaasaa keessa garuu cuubeetu jira jedha. Akkasin ta'inaayidha. Torbanii zawrada erga jennee booda qaddas erga jennee booda torban sadaffaan immoo waa'ee mukraabaa kan itti haasofnudha jechuudha. Mukraabni kun egaa bakka warri Ayhuudiitti waaqeffatanidha. Jechuun galma qulqullinaa sadarkaa galma qulqullinaatiin hin jiru sadarkaan isaa galma qulqullinaatii gadi. Wanni mukraabatti waaqeffachuu kun egaa keessattuu yemmuu ari'ataman kan jalqabamedha. Bakkuma jiranitti akka salphaatti wal arganiitoo waaqeffachuudhaaf akkaataa isaaniif mijatuuni. Kanaaf mukraabii kanarratti garuu yaa'u kan kaasnu seenaan nuti kaasnu seenaa wangeela Yohaannis boqonnaa 2 irra jirudha. Jechuun gooftaan Yesuus Kiristoos gara galma qulqullinaatti seenee daldaltoota mana qulqullinaa keessa jiran qacceedhaan garafee kan itti baasedha. Maal jedheeni mana abbaa kootii mana daldalaa hin taasisinaa. Manni abbaa kootii mana kadhannaati. Amma namoonni jireenya hafuuraatiin daldalan jiru. Kanneen barnoota guddaadha. Namoonni maqaa waaqaatiin daldalan jiru. Namoonni aangoo hafuuraatiin daldalan jiru. Amanaan waan gaarii natti dubbatu jedhee bakka eegutti fedhii isaaniitiif abiyuuz warri godhan jiru. Waan waaqni hin jenne fakkeenyaaf amma yoo kanatti argiteetti taanan toora galaan kanatti taabonni samiidhaa bu'ee jedhanii moo dachii keessa bakka awwaalamee ni baasna jedhanii taateen adda addaa raawwatamaa ture jira. Amma gareen kun egaa luboota moo miti kan jedhus qorannaa mataasaa barbaaduu danda'a. Lubootuma yoo doo ta'anii immoo aangoo qaban sanatti fayyadamaa hawaasa amanaa abiyuuz gochaa jiru. Warra kaanis immoo isaan qabanis sanarratti raawwatachaa jiru. Tarkaanfachiisfachuuf waan isaan tattaafatanidha. Dhugaadha. Fedhiin adda addaa jiraachuu danda'a. Fedhiin siyaasaa jiraachuu danda'a. Fedhiin diinagdee jiraachuu danda'a. Fedhiin riisoorsii sassaabuu lafa babal'ifachuu jiraachuu danda'a. Kuni yoo barbaade namni karaa seeratiin waan barbaade haa raawwatatu malee maqaa galma qulqullinaatiin maqaa waaqeffannaatiin maqaa aarsaa waaqayyootiin maqaa taabotaatiin waan akkana raawwachuu akka hin qabne torban mukraabni barsiisaa jechuudha. Gooftaan Yesuus Kiristoos ifaan ifatti mana abbaa kootii mana daldalaan taasisinaa. Manni abbaa kootii mana kadhannaati. Waan daldalaati miti jedha. Mana siyaasaas miti. Warri siyaasas daldalan jiru. Galma qulqullinaa keessa ta'anii warri alatti siyaasa lallaban jiru. Fedhii siyaasa isaanii galmaan gaachuudhaaf kunis sirrii mitiidha. Kanarraa barachuu qabnaa jechuudha. Egaa erga inni duraa zawradadha jenneerraa inni lammeessoo qaddasiidha jenneerraa inni itti aanu immoo mukraabiidha jenneerraa inni itti aanu immoo maalidhaa matsaabuu kan jennu torban dhibama torban dhukkubsataan itti yaadatamu jechuudha. Egaa seenaan isaa wangeela Maatiyuus boqonnaa 5 irratti argama. Yohaannis natti fakkaata. Wangeela Yohaannis boqonnaa 5 irratti argama. Chee gochuudhaafanii dhugaadha. Wangeeluma Yohaannis boqonnaa 5 irratti argama.
Kun immoo namni waggaa 38 dhibameetoo sirriirra ciisaa ture tokko gooftaan Yesuus Kiristoos dhufee fayyuu barbaaddaa jedheeni itti fayyisuusaa kan yaadannudha jechuudha. Egaa namichi kun dura tsabala maddii tureyyuudha. Tsabala sana ergamaan Waaqayyo gaafa sochoosu namni durseetoo seenuu danda'e ni fayya ture. Garuu inni gargaaraa akkasitti isa seensisuu danda'u hin qabu ture. Kanaaf waggaa 38 guutuu sirriirra ciisee jiraachaa tureyyuudha. Gooftaan dhufee fayyuu barbaaddaa jedhee eeyyee jennaan siree kee baadhatu deemi. Namni fayyuu barbaadu yoo jiraate waan biraatiif cinqamu hin qabu. Garaa qulqulluudhaan Waaqatti yoo bule Waaqayyoon warra dhibaman waliinis warra gargaaraa dhaban waliinis akka ta'e agarsiisa. Kan baay'ee si gaddisiisu namichi kun maal jedha seete nama hin qabu jedha. Gaafa gooftaan akkasitti isa gaafatu nama hin qabu. Nama hin qabu kan jedhan baay'eedha. Dhugaa. Hospitaala gaafa deemtu baay'ee qabu. Mana karaarra gaafa namni rakkatee taa'u nama hin qabu. Qotee bulaan nama hin qabu. Nama mirga isaatiif falmuu qabu. Nama isaa dubbatu hin qabu. Namni nama hin qabu jedhu baay'eedha kan nuti gargaaruu qabu. Kanaaf caasaan mootummaa kan gargaaruu qabu baay'eedha. Kanuma hawaasa keenyatti illee yoo fuudhillee Oromoon namuma isaaf falmatu hin qabu, namuma isaaf aantee ta'u hin qabu jedha hawaasumti keenya. Gamuma siyaasaatiin gaafa roorroo baay'ee dhageenya namumti Oromoo ta'ee Oromoodhaaf fala ta'u hin jiru. Gaafa jedhan nan dhagaha. Anis inuman jedha waan ta'eef. Egaa namoota yaadatamneef waan akkasii kunis jireenya isaanii keessatti in taasifama isa jedhus irraa barachuu dandeenya. Kanaafuu nama hin qabu kan jette tuni amma akka barnoota mana kiristaanaatti immoo mana kiristaanaati. Manni kiristaanaa yeroo dheeraadhaaf gabrummaa jechuun manni kiristaanaa kakuu moofaa keessattis fakkeenyummaadhaan ni jirti. Akkuma walii galaatti ilmi namaa gabrummaa diiyaabiloos jala ture. Nama isa fayyisu nama kana danda'u dhabe. Raajoonni baay'een wareegamaniiru. Qulqulloonni baay'een wareegamaniiru. Dhiigni isaanii garuu wareegamummaan isaanii garuu ilma namaa fayyisuu hin dandeenye. Dhiigni ilma namaa fayyisuu danda'u dhiiga gooftaa Yesuus Kiristoos qofa waan tureef gooftaan Yesuus Kiristoos dhufee mana kiristaanaa dhibamteetoo umrii ishee guutuu sirriirra ciisaa turte sirrii kee qabadhu ka'e jedheetu dhiiga isaa gadi naqee fayyiseef jedhanii hayyoonni mana kiristaanaa hiikuu jechuudha. Egaa inni biroo torbanni biraa maalidhaa? Torban Dabra Zayit jedhamudha. Torban Dabra Zayit kun immoo gooftaan Yesuus Kiristoos wangeela Maatewos boqonnaa 24 irratti bu'uura ibsamee gara tulluu ejersaa torban tulluu ejersaa jechuu ni dandeenya. Dabra Zayitiin kun afaan Amaariffaatiin yookaan Dabra jechuun tulluudha. Zayit jechuun tulluu zayitaa zayita ejersaa ta'uusaa kan agarsiisudha. Kanaaf afaan Oromootiin immoo tulluu ejersaa yookaan immoo Olive Mountain jedhamee tokko kitaaba qulqulluu vershinii Ingiliffaa irratti Mountain of Olives jedhamee tokko kan inni ibsamedha. Tulluu kanarratti ba'ee waa'ee bara dhumaatti barsiise. Nutti mallattoon dhufiinsa keetii maalidha? Mallattoon dhuma bara maalidha jedhanii yoo gaafatan inni yeroon suni maal akka ta'u mallattoowwan isaatti hime. Mallattoowwan itti hime keessaa inni tokko maalidha? Waraanni ni ka'a. Oduu waraanaa dhagahuun dirqama isinitti ta'a. Beelli ni dhufa. Kirkirri lafaa ni ta'a. Rakkoowwan hamaa adda addaa ni raawwatu. Na yeroo kanatti of eeggadha haga dhumaatti jabaadha jedheetu dubbata. Kana irra deebi'ee dhufuusaa kan itti yaadannudha. Akkanumatti nafu wanni hundumtu akkuma babbadeetti nafu firdii ni kenna Waaqayyoon. By the way namoonni tokko tokko seerri waan isaan hin gaafanneef waan itti gaafatamummaa hin qabne itti fakkaachuu danda'a. Waaqni nama gaafata. Inni ni murteessa. Inni yoomiyyuu kan hin haqamne. Yoomiyyuu kan hin hafne kan hin dachaane. Dhadachee dudachee raga. Dhadachee addunyaa kanarratti namarratti murtoon akkasii kun hin darba jennee gaafa laallu utuu hin darbin kan bilisa ba'a kan dhadacha irratti utuu hin dhiyaatin jireenya isaa hoogganataa inni kan isaa garuu kan hin dachaane. Kan haqti namaa kan galma geessu haqi namaa kan itti mul'attuudha jechuu ni dandeenya. Kana yaadachuun barbaachisaadha ilma namaatiif baay'ee. Ilmi namaa dachii kanarraa haqa gaafa dhabu waaqni akka jiru yaaduu qaba. Abbaan haqaa abbaan firdii. Ilmi namaa yakka keessattis homtuu nan argine jedheetu yommuu deddeebi'u kanneen hubannoo keessa galchuu qaba jenneetu yaadna. Torban Dabra Zayitii booda immoo torban nuti kaasnu Gabri'eel tajaajila amanamaa waan gooftaan isaa kenneef imaanaa laateef ittiin daldalee warra qarshiin 5 kennameef jira warra qarshiin 2 kennameef jira qarshiin 1 kennameef jira inni qarshii 5 fi 2 kennameef ittiin buufate inni 1 kennameef immoo awwaaleetu otoo waa takka hin buusin taa'ee achumaan gooftaan isaanii yommuu dhufu inni 5 buufates ni badhaafame ati tajaajilaa gaariidha jedhamee
inni lama buufates akkasuma jedhame inni tokko buufate garuu ni adabame kun immoo kennaa qabnuun bu'aa maal buusnaa jennee akka of gaafannu kan nu taasisudha jechuudha. Isa booda torban Niqoodimoos waa'ee Niqoodimoos kana duratti si kaaseera. Waa'ee Niqoodimoos kun egaa wangeela Yohaannis boqonnaa 3 irratti argama. Niqoodimoos gooftaa Yesuus Kiristoos biratti halkan deemeetu barachaa akka ture abbaa taayitaati. Abbaa taayitaas taanee waaqa jalatti teenyee akka baranne kan taasisu akka hin jirre agarsiisa. Niqoodimoos miseensa shangoo Ayihudi. Miseensa mana mareeti. Niqoodimoos abbaa qabeenya dilbiiti. Abbaa qabeenyaas taanee waaqa jalatti teenyee akka baranne kan taasisu hin jiru. Niqoodimoos nuti eenyudha oli jechuus hin dandeenyu. Waan aangoof qabeenya qabnu. Hin dandeenyu. Hoogganaa Ayihudi ta'eetu Niqoodimoos hoogganaa Ayihudi ta'eetu lakkaani hoogganaa Ayihudii jedhee of hin jajne. Even warra hoogganaa Fariisotaa hoogganaa Ayihudi ta'uu jechuun bara sabboonaa Israa'el jechuudha. Warri Fariisotaa akka uummata Israa'elitti Impaayera Roomaa jalaa bilisa ba'uu qabna. Warri Israa'el qulqulluun nu qofaadha jedhanii warra ofiin boonan turan. Even warra Samaariyaa warra makaa ta'anii warra tuffatan turan. Wangeela Yohaannis boqonnaa 4 irratti ni argita. Gooftaan Yesuus Kiristoos bishaan dheebodhee yoo jedhee too ishee gaafatu niitii Samaariyaa ati nama Ayihud taatee nama Samaariyaa ta'e akkamiin bishaan naa laadhu jettee tu na obaasi jettee na gaafattaa jettee jechaanii turte. Kana jechuun isaan gidduutti gaappiin akka jiru agarsiisa. Naa warri Fariisotaa kun sabboontota Ayihudi. Nationalismii Ayihud warra sochoosaa turanidha. Sabboonaas taanee waaqaaf akka hin jilbeeffamne wanti daangessu hin jirudha. Sabboonaas taanee eenyummaa keenyaafis afaan keenyaafis aadaa keenyaafis duudhaa keenyaafis kabaja kenninee waaqa keenyaafis ammoo bitamuun akka danda'amu Niqoodimoos fakkeenya gaariidha jechuun ni danda'ama jedheetan yaada. Niqoodimoos booda maalitti dhufnee irra jechuudha kallattiidhaan gara Hoosaa'inaatti dhufnee jirra waa'ee Hoosaa'inaa durseetu waan dubbadheef kan waan haa ga'u jechuudha. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya barsiisaa keenya irraa ergaa jajjaboo kan isin barsiisan jireenya keessan keessatti egaa waan guyyaa guyyaan dabarsisan haala kamiin dabarsuu dandeenya isa jedhu ergaalee jajjaboo irraa qayyabattaniitu jenneeti kaabdannu egaa sa'aatiin keenyas gara dhumaatti ga'ee jira dhumarratti garuu torbeen kun torbee dhukkubbii yookaan hamaamaat jedhamuun kan beekamudha. Torbee kana keessatti amantaa ummata amantaa Ortodoks Tawaahidoo hordofan akkamitti dabarsuu isa jedhu baay'inaan kan beeknudha. Garuu torbeen kuni maal of keessaa qaba isa jedhu waliigala qabxiilee jiran otoo nu kaastanii qophii keenya goolabne. Tolega torbee kana keessatti guyyoonni jiran egaa dafinoodhaa eegalee too yookaan immoo wiixata hojjaa duraarraa eegalee guyyaan jiru moggaasa mataasaa qaba. Wiixatni maal jedhama margama balasii yookaan immoo guyyaa balasiin vershinii afaan Oromoo irratti maal jedhaanii arbuu jedheetu ibsa. Guyyaa arbuu yookaan immoo balasii Adaamiin itti abaaramteedha. Maaliif abaaramtee firii waan dhabdeef gooftaa Yesuus Kiristoosiin abaaramte. Balasiin tun warra Israa'eliin fakkeeffamte. Firii irraa dhabe. Ilma namaa barbaaduudhaaf jedheetu inumaayyuu uummanni Israa'el kan isaan gidduutti dhalate dabarsanii du'aaf isa laatanii jiru. Waaqayyoon firii yoo nurraa dhabee akka nutti gaddu imaanan hunda keenyaaf laatamee akka jiru agarsiisa. Moggaasni inni biroo Antsifoota Beeta Maqdas jedhama. Guyyaa galmi qulqullinaa qulqullaa'uu isaatti yaadatamedha. By the way galmi qulqullinaa al sadi raawwatame akka hayyoota kitaaba qulqulluutti jechuudha. Inni duratti ibsee fi inni kuni adda addadha. Inni waa'ee mukraabii yemmuu dubbadhu ibsee fi inni kuni adda addadha. Garuu taateen ta'e waluma fakkaatadha. Irra deebi'ee hin kaasuu jechuudha. Guyyaan inni lammataa kibxata. Kibxanni kun guyyaa barnoonni dheeraan itti kennamedha. Fi immoo guyyaa gaafitis. Wangeela Maatiyuus boqonnaa 21 lakkoofsa 23 irratti maal jedhuuni aangoo eenyuutiin kana goota aangoo eenyuutiin barsiistaa jedhaniitu isa gaafatu gooftaa Yesuus Kiristoos jechuudha. Warri Fariisotaa kun baay'ee isa qoraa akka turan irra deddeebi'ee kaasaa ture jira. Ammas guyyaa isatti gaafatanidha. Al tokko tokko waanuma gaarii hojjechaa otoo jirtu warri si gaafachuu si qoruu chaalenjii si gochuu dhiibbaa sirratti uumuu barbaadan ni jiruna. Guyyaa kanatti yaadannudha gaafatamuun qabu kan inni waaqadha. Isatti nu gaafachuu qabu malee aangoo maaliitiin kana goota kan jechuu qabu isa malee nuun eenyu taaneeti isa gaafadha. Naa guyyaan lammataa kanadha. Guyyaan inni sadaffaa roobidha. Roobiin kuni guyyaa gorsa Ayihud itti yaadannudha jechuudha. Guyyaan gorsa Ayihud itti yaadannu kuni maalidha? Wangeela Maatiyuus boqonnaa 26 lakkoofsa 4 irra jira. Ayihud maaliidhaaf gorsanii akkamitti adamsinee isa qabneetoo du'aaf dabarsinee haalaan nu jedhaniit mari'atanii jedha. Nuun yoo mari'annu maaliidhaaf mari'adde jennee of gaafachuu qabna. Mariin keenya waan gaarii hojjechuudhaaf nama dhabamsiisuuf moo nama jiraachisuuf sirrii biyya diiguuf moo biyya ijaaruuf saba ceesisuuf moo saba bittinsuuf
dhugaa kanaafuu wanni mariin ni jira dhuguma garuu waan gaarii immoo mari'achuu ni danda'ama faallaa warra Ayihudiini dhugaa ajjeesuudhaaf immoo bilisa baasuudhaaf jedhanii of gaafachuu ni barbaachisa guyyaan inni kamisaa immoo iccitiiwwan hedduun kan itti raawwatamanidha tokkoffaa gooftaan Yesuus Kiristoos waaqa ta'ee otoo jiru gadi jedhee luka duukaa bootaa dhiqee akkanumatti walii raawwadhaa isinillee gad of qabaatu waliif ajajamaa yoo jedhuun jechuudha jedhee imaanaatti kennuusaa kan itti hubannudha jechuudha inni biroo gooftaan Yesuus Kiristoos maaddii duukaa boota wajjiniin kutatee mijuu waliin unatee iccitii qurbaanaa guyyaa itti hundeessedha kuni yaadannoo kiyya iccitii fooniif dhiigatiif haa ta'u jedhee isinis akkanumatti raawwadhaa hoodhaa kuni guyyaa jimaataa kan isiniif jecha muramu foon kooti hoodhaa kuni immoo guyyaa jimaataa mijuu isiniif kan isiniif dhangala'u dhiiga kooti mijuun kuni jedheetoo irbaata isa dhumaa kan waliin nyaatanidha inni biroo kamisni tuni kamisa kadhannaas ni jedhamti kadhannaa dheeraa guyyaatti godhedha yoo inni kadhannaa godhu kan baay'ee si ajaa'ibsiisu duukaa bu'uun inni rafu akka boroobor inni fannifamuudhaaf bar galgala sana barqabamuudhaaf bar gooftaan Yesuus Kiristoos jechuudha inni yoo kadhatu irra deebi'e irraftuu ammas jedhaan gara qorumsaatti akkan seenni kadhadhaa akkamiin raftuu jedheetu itti dheekkama amma bara rakkoon jiru kanatti namni baay'eedha dhugaa namni maaliidhaaf kadhachuu dadhabee maaf waaqeffachuu dadhabne waaqayyoon bir waaqa furmaatati rakkoo siyaasaa wal xaxaa keenya rakkoo hawaasummaa rakkoo diinagdee rakkoowwan adda addaa qabnu hundayyuu nuuf furuu danda'a rakkoo akka dhuunfaattis qabnu bar nuuf furuu danda'a kan baay'ee nama gaddisiisu rakkoo irra jiraachuu kee miti rakkoo keessa otoo jirtu rafuu keeti inni guddaan inni nama gaddisiisu kanaafuu gooftaan Yesuus Kiristoos irra finaayi dammaqaayi jedhannaa yeroo akkanaa kriitikaal ta'e kanatti kiristaanonni dammaqanii yerootti kadhatan yerootti waaqeffatan yerootti furmaata waaqayyoo irraa barbaadan ta'uu qaba jedhee tayyaadha egaa guyyaan kamisaa akkuma waliigalaatti kanadha inni biroo guyyaa jimaataati guyyaa fannifamuusaa yaadannoodha inni gaa fayyinsi keenya qabatamaadhaan kan itti mirkanaa'edha jechuudha isa booda sanbata duraatu jira sanbata Ayihudii sanbanni tun yemmuu inni itti fannifamu sanbata shaarramtee jedhamti qadaamee su'uur jedhamti qadaamee shaarramtee jedhamti maaliif sanbanni suni sanbata kabajamtuudha yuudha garuu gooftaan Yesuus Kiristoos waan itti du'eef sanbata shaarramtee boolla awwaalaa keessa waan itti ooleef sanbata shaarramtee jedhamti gara sanbataa kanatti otoo hin dhufin dura gaafa guyyaa jimaataa sagada fixxee gaafa xumurtu cubbuu kee lubootatti himattee maalidhaan sirkutanii too ejersa baalee ejersaatiin jechuudha isa booda cubbuu kee himattee ammana sagadii jedhanii too sitti himu isaa fi maal wal sii qabsiisuun barbaada gaafa guyyaa sanbata duraa immoo luboonni buqqisaa qabataniitu gara mana kiristaanotaatti deemu. Naa gooftanii fannoo isaatiin nageenya raawwatee jedhu gaafa mana kee dhufan jechuudha. Fannoo isaatiin nageenya raawwatee jedhu. Amma kana qabadhuutoo kallattiidhaan gara seera uumatti kottu. Seera uumarratti bishaan danfaadhaan ilmi namaa gaafa badu Nooh doonii keessatti bishaan danfaa sanarraa baraarameetu bishaanitti gadi irrachuusaa qulqulleessi jedheetu dursee quraa erga. Quraan achumaan afati booddee guggee erga guggee gaafa erguu baala ejersaa qabatteetu itti ol deebi'e gara nootti dhufti ammas maal agarsiisuudhaaf bishaan badiisaa kana booda badeera bishaan badiisaa ilma namaa liqimsee gabrummaa cubbuu diyaabiloos jalatti bitaa ture suni kana booda badeera yoo jedhan baala ejersaa qabatu jechuudha inni sunis gooftaan Yesuus Kiristoos fannoo isaatiin nageenya buusuudhaaf akka inni hojii fayyinsaa raawwate agarsiisuudhaaf inni buqqisaa qabataniitoo randarra deeman kun isa kana qabadhutu immoo gaafa qaammee Oromoo Tuulamaa biratti dubarri maal gooti jedhi buqqisaa qabatteetu randarra deemtee birraan bari'uu isaa dubbatti buqqisaa buqqisfannaa gurguddaan keessaa deemee xixinnaa guddifannaa yaa baaboo adoolee wayyaa jorroroobee maal jetteetu weeddeesti laala gartee akkuma amma aadaa keenya keessatti birraan bari'uu isaa dubarri buqqisaa qabatteetu misraachoo himtutti gaafa guyyaa qadaamee shuurii fannifamuu gooftaa Yesuus Kiristoosiin birraan bari'eera bittaa diyaabiloos jalaa baatanii kana booda ganni cubbuun jiru gabrummaa jalaa baataniitu yoo jedhan luboonni buqqisaa sana qabataniitoo fannoo isaatiin nageenya raawwate jedhanii dubbatu jechuudha kana jechaatu gaa
ka'umsa irra geenyaa jechuudha bariituu isaa gaafa sanbata guddaa. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya egaa barsiisaanii waan baay'ee nu barsiisaniiru dhugaa dubbachuuf anis akka haaraattiin taa'ee barachaa ture duuba deebinee kan kana dura barannellee akka yaadannu nu taasisanii jirtu isinis guddaa galatoomaa jechuu barbaadna barsiisaa. Kabajamtoota daawwattoota keenya egaa mana keessan teessanii guyyaa boqonnaa guyyaa sanbataa haala gaariidhaan TVFIB daawwachaa waa'ee oolmaa guyyaa kanaatis egaa seenaa irratti gama amantaatiin maaltu jira isa jedhu bal'inaan nu kaasanii jiru barsiisaa Haayila Mikaa'el Taaddasanii isaaniin maqaa keessaniin galateeffachaa qophii keenya keessumaa shirri kan guyyaa har'aa asuma irratti kan goolabnu ta'a. Qopheessaan sagantaa Yohaalashiit Lammii ogeessa teeknikaa Lammii Salamuun waliin isin waliin turre guyyaan keessan guyyaa eebbifamaa guyyaa gaarii isiniif haa ta'u. Egaa TVFIB ammoo ayyaana Faasikaa waliin wal qabsiisee qophiilee isin bohaarsan isin bashannansiisan qophiilee guyyicha fakkeessu qopheessee isin bira qaqqabuuf jira. Isaanis nu eegaa isiniin jenna. Hangamanumaan nagaatti isiniin jedha. Guyyaa gaarii TVFIB shirriin FIB kallattiidhaan isin bira ga'uusaa itti fufaa. Hangamanumaan nagaatti.